Hanga argate irratti. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullah. Sheekh akkami? Fayya alhamdulillah. Hoo eessa baddee dhufte? Sheekha dhiyeenya kana bara ganda dhaqeetiin dhufee bar. Gandaan dhaqee dhufe. Biyya dheedee dhufte? Eegaa gandaan dhaqee dhufe sheekha. Akkasitti sheekha gaafii takkaan qabaa. Gaafiin tiyya hoggaa warra ofii wajjin rafan gara qiblaa deebi'anii rafuun haraamii warra jiru jira beeytee. Akkam jilaan. Egaa haadha manaatitti ida'aman booda gara qiblaa deebi'uun haraamii akkasii? Lakki lakki yoggaa itti dabalamu jiru yoggaa itti dabalamu. Haa eega itti dabalam haa hoggaa itti dabalamanii moo eega dabalaman eega itti dabalaman booda kara qiblaa deebi'uun haraamii akkas jechuu jirta moo akkami mee irra deebi. Waliin hoggaa rafan sheekh amma fakkeenyaaf siree kara qiblaa faa achi deeffatanii waliin wanna juun akkamiin jee bar. Oo wayta walitti dabalaman kara qiblaa achi garagalanii walitti dabalamuu akkas jechuu jirta. Ee akkasiin jechuu jira sheekh. Hay hadiisummaan akkana gartee dhoorkunumaa hin jiru. Shari'aan Islaamaa nisaa'ukum harsun lakum fa'atu harsakum annaa shi'tum. Jaartiin teessan ooyruu teessanii ooyruu teessan feetu dhaabbataan feetu ciisiinsaan feetu qibla garagaltaa feetu qiblaa gamas garagaltaa feetu gara feete garagaltaa wanni dhoorgaa takka hin jirtu. Si galu jira? Naaf galaani sheekh sheekh yani akka gaariin naaf gala garuu darsii hedduudhaan bar warraan warra likki barsiisu jira sheekotiin warra wanni kun hin ta'uu jettee jala murtuu jira bar inuma Garagalee namni jaartii hojii rafuu hin jirtu hadiisa jedhu nagarre takkaatu. Takkaa nagarre. Aayanni si aayata sitti himu jirra. Si galee jaartiin teessan ooluu teessanii akka feetanii wajji rafaadha. Namni gartee Akkasi. manni isaa karaa qiblaa jira, ka sireen karaa qiblaa jira. Si galee wayi fincaanii tun fincaanii bar. Fincaan Sirri, gara sirri. gartee qiblaa gara galtanii fincaanii naadha. Si galee Anilleen sagarattiin beeka sheekha garuu tan warraa walitti ida'amuu tana haarawaa wallaahi naaf anuu warrumaan dhagaye. Uma saniin nuu fidi jiin. Yaa yoo hadiisa nuu fide alaraas walayni ni fudhanna. Yoo nuu fide. Yoo nuu fidin gaamma nuti hin jiru jenneetuma qabanna amma. Sii galee. Yoo nuu fide hadiisa sayyaa yoo immoo malaan Fayyee fayyaada sheekha galatoomaa. hin taatu jechuudha. Fayyaada Amma sii fayyaada. galtee dubbiin? Naa galee jiree sheekha galatoomaa sheekha keenya baay'ee takka galatoomaa baay'ee takka isin jaalannaa baay'ee takka isin hordofu jirraa gaafii biraatiin hanga walitti dachaanutti gaa nagaan nu turaa sheekha keenya. አልሐምዱሊላህ ላመስግንህ በጣም።